Lukaan qixxeessuuf kophee muran malee kopheen qixxeessuuf luka hin muran. Mo'uu jechuun tokkoffaa bahuu qofa osoo hin taane jijjiiramas argamsiisuudha. Barachuu jechuun barumsa keessa darbuu osoo hin taane barumsi nama keessa darbuudha. Barumsa barattee yoo qoramtu jireenya immoo qoramtee baratta. Nama si sobu wajjin gammaddee kolfuurra nama dhugaa sitti himu wajjin gadditee bo'uu sii wayya. Namni carraa gaarii qabu osoo bishaan galaanaa keessatti darbataniiyyuu qurxummii afaanitti qabatee keessaa ba'a. Obsi guddaan dhagaa yoo affeelu aariin xinnoon immoo bishaan bobeessiti. Yeroo tokko tokko gammachuun guyyaa tokkoo gadda waggaa tokkootti jijjiirama. Nama kabajuun mallattoo sodaa yookaan lugnummaa osoo hin taane bilchina sammuu fi dandeettii fageessanii yaaduuti. Jireenya kee fooyyessuudhaaf yaaliidhaan shaakala ati taasiftu keessatti kufaatiiwwan si mudatan kufaatii osoo hin taane akeektuu galma gahinsa yaalii keeti. Addunyaa kana irratti harreen akka namaatti yaadu jiraatu baatus namni akka harreetti yaadu hin dhabamu. Akka addunyaatti yaadu akka naannootti hojjedhu. Dhalli namaa wanta haaraa argannoodhaan yoo uumu yookaan yoo kalaqu kan nama gammachiisu yoo ta'u garuu ofii isaatii uumamuu yookaan kalaqamuu yoo irraanfatu immoo kan nama gaddisiisudha. Kan nama qaanessu ba'aa guddaa sammuu irratti baachuu osoo hin taane sammuu hin yaadne baachuudha. Yeroo rakkoo wayii si mudate rakkoo si mudate saniif yaaduu osoo hin taane akkaataa rakkoo si mudate san keessaa itti baatu yaaduu qabda. Osoo dhugaan kophee hin godhatiin dharti addunyaa naannofti. Mucucaattee dugdaan yoo kufte balleessaan kee ta'uu kan hin dandeenye yoo ta'u balleessaa kee ta'uu kan danda'u kuftee yoo achitti hafteedha. Wal beekuu irra walii beekuu wayya. Bishaan kadhaan argame eebuu nama hin baasu. Sareen yeroo hunda duttu akka hin barmatamne of gooti. Kan nama nyaatu dukkana osoo hin taane wanta dukkana keessa jirudha. Irra caalaatti kan dinqisiifatamuu qabu namoota addeessarra qubatan osoo hin taane namoota akkaataa isaan addeessarra ittiin qubatan barsiisanidha.